galatumaa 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 ashamasham alamanni saanamni xinnaa guddaa jaarsaaf jaartii kun riittaa shoodha. Riittaan shoo har'aa keessummaan isiniif affeere tibba kana sirbashii waliif hubachaa jedhuun hedduun keessaniin kan jaalattaniin weellistuu tiijii kaasaa'uun isiniif affeere jira. Sooshaal miidiyaa irratti keessumattuu tiktookii irratti hordoftoota hedduu qabdi. Sagalee ishee achirratti akka qartee ni kaafti. Faayidaan weellistoota keenya haaraa dhufaniif tiktookiin yookaan sooshaal miidiyaa garaagaraa maal taasisaa jira akka jedhu waa'ee isaanii muuxannoo ishee nuu qooddi. Qopheessaaf dhiyeessaa Riittaa Taaddalaa. Daayireektar kiyya Fayyisaa Addunyaa kaameeraaf sagalee Nimoonaa Riittaa. Ispoonsarri uffata kiyyaa magaalaa Adaamaa gamoo Olyaadii jalatti kan argamu abbukkii pirootokol guddaan galateeffadhaani. Ceesiftuu booda gaafa walitti deebinu Riittaan shoo tiijii kaasaa'uun waliin isin eegaa waliif hubachaa Riittaa. Abbaa taayitaa saayinsii fi teekinooloojii Oromiyaa qo'annoo fi qorannoowwan saayinsii fi teekinooloojii bulchiinsa gaarii fi tajaajila sistamaa biiroolee hedduuf dalaguudhaan hojiirra ooshee bu'aa abdachiisaa ta'e galmeessisee jira. Hojii daataa seentarii fi Oromiyaa dijitaalessuuf sistamoota hedduu misoomsuun magaalota ismaartii gochuu keessatti shoora olaanaa taphachaa jira. Mosaajiiwwan appilikeeshinoota sistama hojii kenniinsa tajaajila ammayyeessan biiroolee hedduuf misoomsee hojiirra ooshee jira. Argannoowwan saayinsii fi teekinooloojii qonnaan bulaa fi horsiisee bulaa keenyaaf fayyadan misoomsuu fi madaqsuun hojii boonsaa hojjechaa jira. Kaaffee saayinsii magaalota hedduu keessatti ijaare wiirtuu kalaqaa ta'uun dargaggoota hedduu oomishaa jiru. Teekinooloojiiwwan damee dinagdee fi fayyaa darbees kanneen biroo deeggaran qorannoo fi qo'annoodhaan deeggarame misoomsuun hojiirra ooshee bu'aa qabatamaa galmeessisaa jira. Ammas bu'aawwan saayinsii fi teekinooloojii hanga ammaatti argateen daran babal'isee hojiirra ooshuun biyya saayinsii fi teekinooloojiin keessatti dagaagee ijaaruuf kutannoodhaan hojjechaa jira. Abbaa taayitaa saayinsii fi teekinooloojii Oromiyaa. Miilli koo deemsa osoo hin eegaleen osoo fiiguu hin danda'iis ana waliin turan. Daandii harkaa bannaan kallattiin agarsiisanii jiru. Yeroo gubbaadha gara lafa naanna'u turan. Harka jalaa naaf hirrisanii na jabeessanii jiru. Yeroo dhibbee akka isaanii tanaan darbe. Anis isaan saafachiisa. Injifannoo yeroo deebi'es gammachuun na simatan. Kunis isaan qofa osoo hin taane warri isaan waliin jiraatan hunduu eebba argataniidha. Kabaja na dhaalchisanii anis harka isaan fuudha. Har'as milkaa'ina sadarkaa hundatti argadheef sagalee ilfannaa isaanii onnachiisu fagoo irra natti dhagahama. Har'as tajaajila baankii kiyyaaf daandii irra deemu hundatti na waliin jiru. Ani bu'aa isaaniiti. Baankii siinqee tokkummaan gara milkaa'inaatti. Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenna ceesiftuu booda walitti deebinee jirra. Riittaa shoo televizyiina faanaatiin daawwachaa jirtan. Ispoonsaroota keenna abbaa taayitaa saayinsii fi teekinooloojii Oromiyaa qorannaa fi qo'annaawwan saayinsii fi teekinooloojii kan biyya keessaa fi kan biyya alaa madaqsuu fi misoomsuudhaan hojii bareedaa abbaa taayitaa hojjechaa jirudha. Darbees dameelee isaa 400 ol ta'an tajaajila baankii addunyaa irra geesseen walitti hidhuudhaan tajaajila baankii guutuu kan biyya keessaa fi idil addunyaa kennaa kan jiru baankii siinqee guddaan galateeffadhaani. Lamaan keessanuu aartii Oromoo cinaa waan dhaabbataniif maqaa uummata Oromootiin guddaa galatoomaa isiniin jira. Keessummaan tiyya har'aa hojii ishee jalqabaatiin dinqisiifannaa fi jaalala guddaa kan argatte tiijii kaasaa'uun waliif hubachaa. Sifatna dhukkuboo natti fakkaata mataa fageeffate jaalalti kee situu natti machuusa saalfata malee waa hedduu dubbata agartuun kee. Wali fuubachaa. Tijjii baga nagaan naa dhufte. Baga nagaan na eegdan. Hordoftoonni tiiktookii sirba namoota hedduutti sirbuudhaan si beekan. Ammamoo sirba mataa keetiin akkaataa namoonni hedduu si gaafachaa ba'aniin sirba bareedaa fi ajaa'iba ta'e tokko aartii Oromoo keessatti. Kallattii abiraatiin dhufteerta. Baga nagaan naa dhufte siin jaa. Mee daawwattoota kiyya hojii sirriitti wal bare. Tiijii kaasaa'uun jedhama. Tiktookii irratti na beekan namoonni baay'ee ammamoo sirba kootiin dhufeen jira waliif hubachaa kan jedhuun akka jaalatan immoo abdiin qaba. Tiijii dubartoonni nu hubachaa hin jiranii sirbi kun nu gorsedhee yaada. Waliif hubachaa. Zaa kanatti jaalalaanis ta'e akka waliigalaatti kallattii hedduutiin sirba hiikamuu danda'uu fi gorsa guddaa qabudha.
kanaf galatoomi sinja me jalqaba gara addunya arti kanatti akkamitseen gara addunya arti kanatti kan seene yero baayyin ture garu akka okkasadi inta man barum satiyo baradun arti seene freshman course yero fraduratin seene akkuma tsaatin arti kanatti seene hayeti jime sagale bareeda qabda nama mutanno gudda qabo kan arti dumake isatti nama yero ira diversity fakkato antef mutanno qabdu ma inni hoji ke isa jalqabati walifu bachan kun kajal qabde tiktok idani mo wata jiwan garagara mutanno qabda intiji walta jirare no jinne garu kavari to ko jitte intureshu oluman ke kanjur studio dumase intemo hajalu hunde satribated kantai oluman ke kanjuru kavari to ko qaban tureyu isan bodan gara tiktok itufe me tiji halumti tiktoki kara hoji wal qabate hoji wan namote eddu sirbaati dufte wellisto akkataatu degirsi maati gama keetin jiru mal fakkata maati keessa namni abdi qabo kan mo namti jejjebe sun turemo atum tim beetamo ma enyu laalte gara artitti dufte kan mo gara addunya arti kanatti seen gara addunya arti kanatti kan seene eriyo sakkotu baayi appreciate na gorani akuma qosa fin seene sinjere isan baayi nolin jiraniyu akkan tifufetu akkan hojjedu muuziqa akkan dalagu baayi appreciate na goraniyu isan marran ka etanin martin kotis baayi na deggeran akkan mana barumsa music seneto baradu hoji wan addada kan hojjedu baayi na cinabatan baayi na gargara turaniyu sans mati akasi kana galatoma jenna kenyetiko in organi muzika kana ibarumti artin oromo kunni calmatti akka kana cala akka ndemni sababin je kana kaskesa hubannon matin kenya arti kana uji walqabate jiru tikoshi garimti kesmatu sirno tadal bankesta twani akka azmari jame ogumiche gadi qabun kun calmatti midamne jiru ante fi matin akka simo artistota kenya jemana kanatti hubanno gari qabaki dan degartan gudda galato masininja muzika baratti nage muzika baratti garu bayyetti pufni barum sasanara tigitari akka gitari fa tabat nan tabadan ture baratti injira wow vocal exercise nan gora garu mana barum sasanatti bayyetti fur wan barum sakan brats wan baratti yero na mija kanaf youtube vocal exercise gora tv banatte maruma kositti gitaris youtube irra ilaletanin baratta wana jaiba tiji tari sirba akkesu kan okan tiktok irratti namni waltaji free te okan mo normally am tiktok irratti namni manasa kisa ta sine tabatu male audience insa jaba de beta addunya gutu tila male waltaji tokko qofa miti namni wal mana kisa ta yoje tusan gafo je free ta usaila male wanti choje tame gafa qille serabo addunya arratti mulata wante namoni tokko social media bakka namni sagalesa tiqaratu darbes alkallatti dan waan hojjetu san nandandamu hindandawu je ummata bira alkallatti dan qoranna bakka tigaggeessu darbes yeyema bakka tiargatuda social media ratti yokan tiktok ratti waan ati hojjetu namni dagehe namoni du mali fuji ke inojjetu kajedun garatta kadufte da kanan nagay achiratti calmat shakalte confidence wanje amukanas achiratto ratti nafakkat tiktok ratti yero jal qabaratti audience baye ukanin qabattu akuma baye tichimte hojjette gize san virali siwa male yero matokko jal qabde virali bawura tikko cimara garutti didde bite hojjette namonimmo sagale keessan jaalatan si jajjabeessanii akkatti fuftetu hojjettu muuziqaawwan adda addaa kanan nuu sirbi yoosiin jiran yuutuubiirra seentee muuziqaa san sarch goote piraaktis goote akka baay'ee itti yaaltu si godhan baay'ee na jajjabeessanii anis muuziqaa kanas kan hojjette tiktookumarraa ka'eetani. Akka sirbuu dandeessu chee gochuudhaaf si fayyadee jira jechuudha. Baay'ee na fayyade namoota wajjin konneekshinii akkan qabu namoota baay'ee akkan beeku. akka sirbuu dandeessu garuu yaadota achirratti jiraniin hubatte
na kan sirbu dan dau isman dura nan bek isman dura nan bek garu timir kare san morali na san akkan ticime to jettu muzika wan baya kan beku practice akkan goru daily practice gora malino jettere wana jaduf youtube rasene search gore muzika adda practice gore to baya char ani sirbota keste kesa namoni baya kasif jala tan kamini tiktok ratti kan ali bira kan ali bira ali bira baye dinkisi fatta wan bayen sarra baratta muzika sa bayen jaletta na muzika muzika sa mo bayen sirba tiktok kan ratis thank you tg ani saganta kan ratti nam afere na sirba jechu jalet amadu makoti malei hammenya qabade mti amma sirbi sininje akka sirbi nam beka sirboto kan namota ati akkesite social media retto kan tiktok retti bakka tokkotti director kiye kinde sejiro ante fi calma tinamni sirba kan anqofa kan sibe kulle hojrate wan babbarida sagale barida kati qabdu akkadawatu fi chikesa kinde sine afere gafolti debinu tabakinyetti fufnechu sitami kabajamto tadawatu ta kenna me tiktok retti so chini tijingo tu ilalati tibohara Esa jirsa shagitu, talayana nergitu, yaniko farisidua, shage paredu shawa. Onneko fute demte, marmaratu nagote, kalbiko fute demte, nande vizifudatu, jalala onnekimo. Jala la kina la tu yani ko barsidu wa shage baredu hawana wa sina wa hawana wa sina wa zare nanagamna byashakana godia byashakana godia ermena mafkaru galakenya odia galakenya odia betara asaman agar akanna agar akanna fatna bababru badidunana tolona nanana askilo dzau ani ulamugaksau yedagagmana fakenya dzau sasau arasasau anis gabauda bekunjolish fikir shagiye arada bekunjolish fikir shagiye arada amali lili libontum tala wisamalele lano wisamalele lano amali lili liwardantala wisamalele lano wisamalele lano durumbule jaga durumbule anyada ke wambule yana yana shaga yana yana kwajimbi yabuna bisham bishanu mabontuntala we ati wanjirani we ati wanjirani jala tantaku mabontuntala we kalbi wal irani we kalbi wal irani ayyorti devne jira ritashu televizhina fana tinne dawo chartan kesumanti yahara sirbashi hara walifu bacha je unne dikisifanna fi bekamti gudda kan argatte tijika sawun fana jira sponsor ota kenna abata ita science fi technology oromia darbes banki sinke gudda ngalete fadani tiji walti devne jira wan bareda da sirbi kun kammata ke ketu makata e isajal qabati walifu bacha kana akkamitti akka yanni kune sakka dufe enyu bira akka dufe osona kafti ne itora walalo fiedelo enyu tu hojjete bareda bifa bareda te walalo bareda akka te argenjira walalo fiedelo kan hojjete walalo dicho bek yerama yadelo sammo sukessa jedama kan hojjete sukessa ramu sukkanesa ano makaguni manni edre dichobe ke sirba yonan le kase injira tanandura wan ajaibati jechota kata inni
walitti firoomsee bifa jecha haaraa akka fakkaatutti haalitti barreessu baay'ee bareedaadha. Dichoo beekii jabaadhu wajjin hirriittaa fi horatti akka wal arginu abdiin qaba. Dhimma walaloowwan marii barbaadan hedduu aartii Oromoo kana keessatti kan gorfamuu qaban isin jiru, kan jajjabeeffamuu qaban illee hin jiru waan ta'eef wal argee dheeyyaadha. Baay'ee bareeda. Dhaloota amma walaloodhaan aartii Oromoo warreen utubaa jiran keessaa Dichoo beekii darbees nama cimaa Abbaa Siraa Siisaa kaasuun hin danda'ama. Dhaloonni haaraa akkas gaafa dhufu jabeessuun dirqama waan ta'eef galatoomaa isin hin jenna. Yaadichi gama isaatiin dhufe. Garasitti kanan seenee akkuma ibsa tiktookiin nama baay'ee wajjin koneekshinii naa kennisiin jedhe. Inni tokko immoo isa kanaa Dichoo beekii kan beeku sooshaal miidiyaa irratti tiktookii irratti hin beeka. Inbooksiidhaan naa barreesse hojii haaraa qabaa siif kennuu barbaadere naa barreesse. Anis immoo bilbila koo kenneef. Isumarraan walaloo fi yaadoloo san naa ergee na dhaggeeffadhe. Gizisan dhaggeeffannaa baay'een jaalladhe. Teedimoos Tiidoo seenne achumaan booda. Teedimoos tos jettee muuziqaa? Noo isaa miti. Dichoo beeggaruu kana. Teedimoos hin qabamtu. Achitti wal agarree istiidiyoo Teedimoos wal agarree. Achiin booda immoo as abbuu biratti dhufee Adaamaatti. Finfinneerraa Adaamaa dhufaa. Abbuus Zantanaa Tafarraa aartii Oromoo kana bifa bareedaadhaan jajjabeessaa jirta. Guddaa galatoomii siin jaa hayyee. Abbuu bira seenee abbuun arreenji godhe muuziqaa miiks maastariin gochiin naa bareechetu naa kennee jira. Sooshaal miidiyaa waan gaarii akkasiitiif wal gorfachuudhaaf na biratti waan akkasiitu jira kan si fayyadu jechuudhaaf beekumsa waliif jijjiiruudhaaf akkas gaafa ta'u baay'ee tokko bareeda. Biyyatti jeequdhaaf sabaaf sablammii walitti buusuudhaaf nageenya keenya akka dhabnu gochuudhaaf uummata bal'aadhaaf hin malle waan nuti dhagaame qofaaf baane balaa yaada buusu itti gadhiisuudhaaf sooshaal miidiyaa fayyadamuun gaarii akka hin taane hayyoonis nu gorsu. Nutis tibba kana waan argaa jirrullee waan akkasiiti. Garuu waan poozitiif ta'eef akkasitti gaafa itti fayyadamnu bareeda. Haalli bu'aa ba'iin aartii Oromoo kana keessatti osoo seenuu duraa fi erga seentee booda keessumattuu kiliippii hojjechuudhaaf bu'aa ba'ee jiru. Maallaqaan dhamaatiidhaan gufuuwwan jiran hedduusaa keessa seentee fi ala taatee akkamitti hubatte? Aartii Oromoon baay'eetu isa hafa. Ijoollee ciccimoo hin jirti istiidiyoo keessatti garuu bahuuraaf chaaleenjii baay'eetu jira. Namoonni isaan jajjabeessu nu barbaachisa. Nu cinaabbatanii uummannis nu cinaabbatee. Artistii tokko tarii waan keessa isaa jiru baasee aadaa isaa addunyaatti mul'isudha. Waan inni barbaadu hoo maalinni? Deeggarsi inni barbaadu hoo maalinni? Viidiyoos muuziqaas gizee hojjenne san ilaaluudhaan, sheer gochuudhaan jajjabeessuu qaban aartii kana. Nu aartii kana guddisuudhaaf istiidiyoo keessatti waan baay'ee dabarsina achi keessatti qallaalii mootii akkanumatti hin dabartu. Chaaleenjii baay'ee dabeetu as geenne immoo uummanni akkamitti sirba kana ilaalaa jaalatanii sheer gochuudhaan uummata wajjin akka waan wal bartu isa gochuudhaan akka nu gargaaran aartii keessa kan jiranis ijoollee ciccimoo hin jiranii isaan jabeessuudhaan akka aartii kana guddisnu hin jedha. Ani Tiji bifa bareedaadhaan dhufte uummata Oromoo irraa gaheen jiru yeroo baay'ee nan dubbadha. Miileena hedduu jirra. Al tokko tokko aartiidhaaf yookaan miirri muuziqaadhaaf qabdan gaarii ta'uu dhiisuu mala. Garuu dhimmichi dhimma jaalachuudha osoo hin ta'in. Achi keessa waa hedduutu jira waan ta'eef namoonni moobaayilii fayyadamtan fi waa akkasii ilaaltan waanuma xiqqoo haga seerri biyyattii sirratee weellisaan fayyadamaa ta'utti keessumattuu yuutuubii gubbaa sheer, laayik, sabiskiraayib gochuun ammas sirboota sabaaf sablammii kabiraa wajjin gaafa dorgomu keenya kun ammas hin afaan. Kadiijii kanallee akkasuma hin jedhe jechuudha. Tiji aartii Oromoo gama weellistoota dhiiraatiin dhaloonni haaraa bifa bareedaa ta'een hojii bareedaadhaan dhufaa jira. Dubartoota kana wajjin wal qabatee warreen duraan turanis babbadanii jiru. Dhaloonni haaraas darbee uumama akkuma keetii kana. Jeenereeshinii wayii irratti akka dhaabatetti namni dubbatu hin jira. Maali xiqqoo hirmaannaan dubartoota aartii Oromoo keessatti xiqqoo ishiin xiqqaanne sababni isaa maalinni jettee yaadda? Namoota baay'eetu akkas jedha. Dubartoota hin qabnu. Dubartoonni baay'ee hin jirtu. Ani gizee istiidiyootti faana argan baay'ee gammadan baganuu dhufte faanuun jedhan. Dubartoonni jiran garuu
akamitisan basna akamitisan promos goni gargarre basna ramani jiran garu bahanjiran male dubartoni jiran amas jiran ani le kambe kujiran na dubartota cim suran jajjabe suran akafundratti bahani ummat mabrajira kanaf dubartota jajjabe suran akka hojjetan gochura ani siritu kalannage malini wellistoni dubartota artoro mo kana kisatti bayinan mullacha injirani gafanje u mucan tokumal nanje bekamada qoranna alkallati dan gaggesineni wellistoni dubartota akuma tikko bekamanini yo dabame biyu marabati stojar sanargatu male bayin sani gara amerika ti hermani bahani wajirno akase normally sababi nisa kana qofa idese inamanu percentage sa tikada wellistoni dubartota sababa hermudan artiro mo kana kessa kan bahajrani ani garu tari deggar sadabu kana tu calmati sababa ta jide yada metiji sirbwa dubartota ko wellistoni dubartota kessa enyu din qisifatta kare enyu dagge faccha ba ani yero baye sirba irati hagge fadda ga sirba ira namunis nagaf tiktok e kotrat wagarte kanali brafa aniro garu jiran kande andiqisi fadu amma generationi kanara kanjiran anaka margitu fa baye ndiqisi fadu sagalenki sanis margitu jitikwal fakata commenti akasi dagera akas jinna nanjiran ananis akas nanjiran garu akwar akasi injira bared yetiji me kana boda ho hoji ke jajal jalqabat milkofte jirta bifa barida dan nofte jirta album hojechu dafi adarta mo hojiwon babareda kasi qabdemo karor ke malini ummani malisiya ego
Ani siyani ko waan baay'inuu jechuu barbaada aartii Oromoo irratti. Kun jalqaba kooti. Kanaan booda immoo hojii ciccimaawwan, hojii bareedaawwan isinii qabadhite nuufaa albamiidhaanis dirreen dhufuunan barbaada. Waan baay'inuu jedhee sanii yaada. Ergaa dhaammattuu qabaattee carraasii kennaa gama kiyyaan garuu. Hojii babbareedaa kanneen biroo hojjettee deebinee Riitaashoo irratti akka wal arginu abdiin qaba. Horii buliisiin jaa. Akkuma sitti mitti ergaan ani dhaammadhu aartii Oromoo kana guddisuudhaaf wal bira dhaabbannee aartii kana guddisuu qabna jettanii yaada. Ijoollee dhufaa jiranii isaan akka kootii ijoollee ciccimoowwan jiranii isaan appirisheet gochuudhaan akka aartiin kun waan guddaa irratti akka gahu gochuu qabna. Kan galateeffachuu barbaadu immoo duraan dursee waaqa koo galateeffachuu barbaada. Isumarraan aansee immoo faamilii koo, haadha koo, Shawaayee Dabalee abbaa koo, Kaasaan Shatuu, Nagusuu Mangashaa, hiriyoota koo, obboleewwan koo, nama baay'eetu na gargaare muuziqaa kanarratti isaan galateeffachuu barbaada. Abuuz Istiidiyoo Antana Tafarraa. Hojii bareedaa kana waan na hojjeteef isas galateeffachuun barbaada. Viidiyoorraan immoo Leencoo Fiqiruu viidiyoo bareedaadhaan daayireektii godheetu kan na hojjete isas galateeffachuun barbaada. Liriiks and meeloodii kan naa kenne immoo Lichoo Beek fi Sukeessaa Galatoomaa jedha isaaniinis. Namoonni maqaa isaanii yaamne muuziqaa kanarratti hundumaan waan hundumaan kan na gargaaran hunduma isaaniitu. Galatoomaa jechuun barbaada. Tigist Kaasaan Tiijii turtiin ishee waliin taasise kana fakkaata. Qopheessaa fi dhiyeessaa Riitaa Taaddalaa gama daayireektingiitiin Fayyisaa Addunyaa kaameeraaf sagaleen immoo Riitaa. Ispoonsaroota keenna abbaa taayitaa saayinsii fi teekinooloojii Oromiyaa qorannoo fi qo'annoowwan biyya keessaaf alaa madaqsuu fi misoomsuudhaan hojii boonsaa abbaa taayitaa hojjechaa jirudha. Guddaan galateeffadhaani. Darbees dameelee isaa 400 ol ta'an teekinooloojii baankii addunyaan irra geesseen walitti hidhuudhaan yeroo gabaabaa keessatti tajaajila baankii guutuu kan biyya keessaa fi idil addunyaa kennuudhaan gaachana uummata keenyaa kan ta'e baankii siinqee guddaan galateeffadhaani. Aartii Oromoo cinaa waan dhaabattaniif maqaa uummata Oromootiin galatoomaas ni jaa. Haga turbanii horanaa bulaa. Abbaa taayitaa saayinsii fi teekinooloojii Oromiyaa qo'annoo fi qorannoowwan saayinsii fi teekinooloojii bulchiinsa gaarii fi tajaajila sistamaa biiroolee hedduuf dalaguudhaan hojiirra ooshee bu'aa abdachiisaa ta'e galmeessisee jira. Hojii daataa seentarii fi Oromiyaa dijitaalessuuf sistamoota hedduu misoomsuun magaalota ismaartu gochuu keessatti shoora olaanaa taphachaa jira. Busaajiiwwan appilikeeshinoota sistamoo hojii kenniinsa tajaajila ammayyeessan biiroolee hedduuf misoomsee hojiirra ooshee jira. Argannoowwan saayinsii fi teekinooloojii qonnaan bulaa fi horsiisee bulaa keenyaaf fayyadan misoomsuu fi madaqsuun hojii boonsaa hojjechaa jira. Kaaffee saayinsii magaalota hedduu keessatti ijaare wiirtu kalaqaa ta'uun dargaggoota hedduu oomishaa jiru. Teekinooloojiiwwan damee dinagdee fi fayyaa darbees kanneen biroo deeggaran qorannoo fi qo'annoodhaan deeggaramee misoomsuun hojiirra ooshee bu'aa qabatamaa galmeessisaa jira. Ammas bu'aawwan saayinsii fi teekinooloojii hanga ammaatti argateen daran babal'isee hojiirra ooshuun biyya saayinsii fi teekinooloojiin keessatti dagaagee ijaaruuf kutannoodhaan hojjechaa jira. Abbaa taayitaa saayinsii fi teekinooloojii Oromiyaa. Miilli koo deemsa osoo hin eegalin osoo ofii guddaan ta'es ana waliin turan. Daandii harkaa bannaan kallattiin agarsiisanii jiru. Yeroo buufata gara lafa naanna'u turan. Harka jalaa naaf hirrisanii na jabeessanii jiru. Yeroo dhibbeen akka isaanii tanaan darbe. Anis isaan saafachiisa. Injifannoo yoo deebi'es gammachuun simatan kun isaan qofa osoo hin taane warri isaan waliin jiraatan hundu eebba argataniidha. Kabaja na dhaalchisanii anis harka isaan fuudha. Har'as milkaa'ines harka walitti argadheef sagalee ilfannaa isaanii onnachiisu fagoo irratti dhagaa. Har'as tajaajila baankii kiyyaaf daandii irra deemu hundatti na waliin jiru. Ani bu'aa isaaniiti. Baankii siinqee tokkummaan gara milkaa'inaatti.